Har'a nuti sa'a 4, sa'a 5 eessatti fixaa jirra? Fil qiili wal qaalaat, jette jette, kalaama fawdaa, bilbila ma'naa tokko hin qabne sa'a 4 walitti dawwalee namni sa'a 5 mataa wal dhukkubsu. Hangaaf tokko namni wahii na dawwale yeroo 70. Yeroo 70 na dawwalee, an bilbila biran turre, bilbila caadiidha bar, intarneetaa mi bar, bilbila kaanii. Yeroo 70 na dawwalee, wayita an kaasu boodara dhufee manaa manatti hima. Manaa manatti himuuf namni yeroo 70 si dawwala. Ka halkan qixxee sheeka wahiitti, saahiba kiyya, halkan walakkaa itti dawwalee namni wahii marraa 14, rifadhee jalaa yoo an kaasu, maa inni jennaan, bilbilli akka kee ta'e check godhuuf si dawwale dheen. Wanni tokko hin jiru, bilbila kee check godhuuf bilbila kee ta'u. Halkan walakkaa wayta ilmi namaa rafu marraa 20, 30 dawwaluun, bilbiluun laysa min al-aadaab, adabaa miti. Wa a'uudhu billaahi min xaariqin yaxruqu bileylin jedhe Rasuulli Rabbi. Nama halkan dhufee balbala naman namatti tumu yaa Rabbi si maganfadhe jedhe. Balbala namatti tumuu fi bilbila namatti tumu illeen tokko. Adabaa miti namni wayta walii dawwalu sa'aatii waan dhimma dawwaluuf san qofa qabate. Namni sa'a 2, sa'a 3 walitti dawwalee wajjin haasawu, messengeraan sa'a 3 wajjin haasawu, maal himta Rabbii keetitti fuuldura guyyaa qiyaamaa?